Rabbumri ulamootaa nu dheeresse, hamma taa'uun bareeduati nu teessise, maqaama bareedaatti jara ol nu kaase, yaada jaraa guddoo sana fiixaan baase, gufuu fi gufaa ta'e Rabbi jalaa mayse. Isarraa gartee odeefame jibbanna Rabbirraa haa fageessu. Qaala gartee ni jee jedheeni. Maal jedhe? جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم intaloon takka ni dhufte gara ergaa Rabbiitti. Faqaala gartee ni jette yaa Rasuulallah, yaa ergaa Rabbiitti, ani niin dhufe lubbuu tiyya siifif kannuudhaaf hin dhufe. Sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbii gama isiidhaan ilaalee oli gartee qabee laalcha isii keessatti ol ni qabee yaaboo gartee gad deebisee. Sallallahu alaihi wasallam eeganaa ergaan Rabbii mataa isaa gad ni qabatee. Falammaa ra'aa yogguma agarte gartee intaloonni annahu gartee ergaan Rabbii kun lam yaqdi waa firdiin goone jechuu isii keessatti she'an gartee waa tokkolleedha jala sanni teesse. Faqaama ni dhaabbate rajulun gurbaan tokko min asaabii asaabaa isaarraayki ni jee jechuudha yaa ergaa Rabbiiti in lam yakun laka bihaa haajatuni yoo dhimmi isiidhatti siin tahini na heerumsiisi natti fuudhi. Qaala ni jedheeni fahal indaka min shay'ini waa tokkolleenuu si biratti jiraagi? Fahal indaka shay'un jechuudha miniin zaa'idaadha. Si biratti waa jiruuhi? Qaala laa, lakkii homaa na biratti waan taane. Wallaahi Rabbiin kakadhee argaa Rabbiiti. Faqaala gartee ni jedhe deemi jechuudha gara warra kan keetii deemi. Mee laali hal tajidu shay'an jechuudha waan hin harkaa jechuu mee laali. Fadhahaba gartee ni deeme eeganaa ni deebi'e. Summa faqaala gartee ni jedhe laa, lakkii, wallaahi Rabbiin kakadhee maa wajadtu shay'an ani waa tokkollee waan agarree. Sallallahu alaihi wasallam ergaan gooytaa gartee ni jedhe mee barbaadi, mee barbaadi jechuudha walaw khaatamani osoo hamartii sibiilarraa taatellee taateehi. Fadhahaba ni deeme eeganaa ni deebi'e. Faqaala ni je laa, lakkii, wallaahi Rabbiin kakadhee laa ajidu jechuun hin agarre walaa khaataman min hadiidini amartii sibiilarraa taatellee waan agarre, ammoo tuni marxoo tiyya. Qaala sahalun saaliin ni jee jechuudha maa lahu. Qaala gartee saaliin ni jee maa lahu raawicha hadiisa kanaati mudrajun fi wasaxil hadiisi, mudrajun fi wasaxil hadiisi, mudraja walakkaa hadiisaa dhufaate isaaf hin taane jee jechuudha huccuun gubbaatii marxoo tana malee waan biroon qabu. Falaa isaaf haa ta'uuhi nisfu walqinni marxoo tanaa haa ta'uufi. Sallallahu alaihi wasallam dubbiin akkamii walit deemti? Walaakin haadhaa izaarii falahaa nisfuhu jechuudha dubbiin akki walii yaatu laa. Walaakin ammoo kanaa jennuu tun marxoo tiyya falahaa nisfu maaliin irra kute? Qaala saaluun maalahu ridaa'un saniin irra kutee jechuudha. Hin agarre mee achitti kunoo qasxii takka hin jiru. Dubbii walitti hin yaatu walitti hin murinii jechuudhaaf akkasi si garsiisa. Dubbii walitti hin yaatu akkana huccuun gubbaa isaaf hin taane ni je'e walqinni tokko isiidha haa ta'u. Nabiin Rabbii jee maa tasna'u maal dalayda biizaarika marxoo keetiin maal dalayda yoonii fi uffatte lam yakun hin taane isii irratti hin taane. Yoo ati teetii marxoo san uffatte hin taane isiirra marxoo irraa huma. Wa in labisatu, yoo isii uwwifte marxoo san irraa waa tokkolleen sirratti hin taane. Fajalasa rajulu, gurbaan ni taa'e. Amma yogguuni fi dheerattutti teessumtii isaati qaama gartee ni dhaabbate. Sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbii isa kana gartee ni arge, garagalaa ta'uu isaa gartee ni arge. Faamara bii, isatti gartee ni ajaje, isaan yaamame jechuudha ergaa Rabbiitii fi. Falammaa jaa, yogguma dhufe, qaala gartee ni jedhe: maadaa ma'aka min alquraani? Maaltu si wajjin jira quraanarraaki? Qaala ni jedheeni: mayina wajjin suuratu kaza, suuraa kanaan na wajjin jira, amma suuraa kanaatiin na wajjin jira. Addada, haala gartee kalakkaa'u tihiini yaaboo gartee ni jedhe: taqraa'uhunna, ati isiini qaraataahi yaabo? Ma'ii suuratu kaza wa suuratu kaza, na wajjin suuraa kanaatii fi kanaatii jira. Addadaa kalakkaa'u gartee haalatteen. Faqaala, ni qaraata, hifzii irraa qaraata? Qaala, eeniin qaraa jedheeni. Deemii dhugaa gartee si mallaktukahaa, si handhurfachiisi, waan si wajjin jirurra quraanarraaki. Hadiisa gartee Bukaarii Muslimii baasi. Lafziin hadiisa kanaa ka Muslimi, lafziin hadiisaa ka Muslim. وفي رواية فقال قال له، isaan jedheeni: deemii faqad zawwaytukaa, dhugaa si heerumsiise, deemii si heerumsiise, deemii si barsiisi, min alquraani, quraana irraa barsiisi. وفي رواية للبخاري أمكناكها، si mijjeessine، بما معك، waan si wajjin jiru, quraana irraa waan si wajjin jiru irratti si mijjeessine. Abi Daawud ibn jira. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: ما تحفظ؟ ما لفظت؟ ما لفظت jechuun maali hifziidha gartee qabda? Qaala gartee ni jee: suurat albaqara, suuraa baqraati. Ammaas isiitti aantu suurat albaqarati wallatii taliya, suuraa baqraatii fi tatti aantu. Qaala gartee ni jeen: qum kayiitii faallimaa, isii barsiisi, 20 aayatanii, aayaata 20 barsiisi, aayaata 20 barsiisi. Hayya, wali gaffurreemee afeega. Hadiisa Sahalii ilma Sa'ad gossisaa As-Saa'idii gosa isaatiitu warra Sa'adi. Hayya, jaa'at imra'atun, intaloon takka ni dhufte. Haafisni intaloon tun maqaa hin dhawamnee je. Wawaqa'a, argameeti jira, fil ahkaami li Ibnul Qaxxaan annahaa Khawlatu binti Hakiimin, annahaa Khawlatu binti Hakiimin oo Ummi Shariikin. Kunoo kitaaba Ibnul Qaxxaan keessatti maqaan isiidhaa Khawlaa, qalamaan hin taa'iniinuma katabe. Ani hogguun dubbadhe shakamsan kolkolo. Hayya, ulaa ol bani oo kanatti darasaan ni muydi yookiin ol bani ulaa jala ol deema. Hayya, fiiguu deemuu jira walle. Anna eenyu jeen? Khawlata binti Hakiim oo Ummi Shariikin akkas jedhame. Gara ergaa Rabbii dhufte, gara ergaa Rabbii dhufte. وقد جاء في صحيح البخاري قول عائشة. Kuntu aghaaru ala allaatii wahabna anfusahunna lirasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Warroota ergaa Rabbiitiif nafsee isaanii kannan irra niin hinaafa jette. Akkamitti ergaa Rabbiitiif dhufanii si jaalladhee na fuudhi ja'aniini? Way ani haa baduun ja'a jette Aishaan. Way ani haa badu. Gaafa sanii sinaaffaan numa jirtii beeki. Isaan dura jirtii haa wafaa qabaa wayi. Mee gaafa san dhalaalleen moggaan jirtu. Maalumaafi hinaafti dhiiro. Ee. Garee ergaa Rabbii ni dhufte. Akkanuma jaamii hadiisni. Garee ergaa Rabbii ni dhufte. Faqaalat yaa Rasuulallaahi ji'itu dhufe ahabu laka nafsi if sii kannuufiin dhufe. Na fudhadhu jechu. Na fudhadhu. Of sii kannuufiin dhufe. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyyi innii lafil qawmi Sufyaan ibn Uyeynaa irraa kan deemu jiddumaan an ummata keessa jiruuti. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyyi innii lafil qawmi saani kana jedhe jiddumaan an ummata keessa jiruuti inda rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam idh qaamat imra'atun idh qaamat imra'atun intaloo takkaatu lafaa akkana ol ka'e. Tamma ati harkaa qabdu kam jette? Eh? Ni dhuftee jette. Wa fi riwaayatin lil-Bukhaariyyi innii la fil qawmi inda rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam idh qaamat imra'atun. Intaloon takka lafaa ol kaatee. Hayya. Eh. Wa fi riwaayatin kunnaa inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam juluusan fajaa'atuu imra'atun fajaa'atii fi tamma harkaa qabdu tun maal jette jaa'at imra'atunii tokkuma tun lameen بينما نحن عند النبي أتت إليه امرأة riwaayuma lamaa wal dhabe ta achii ol kaate ji'uu fi ta deemaa dhufte jettuu wal dhabe. Qaala laafizu وكذا في مؤذن الرواية أن امرأة جاءت إلى النبي روايان الدودان ندفت جت ملي إذ قامت امرأة جت Intaloo takkaa dhaabbatee achi. Wayumkinu raddu riyaati Sufyaan ilayha bi an yakuuna maanaa qawlii qaamat waqafat. Takkaa riwaayaa Bukhaarii qaamat ta jettu sana akkam goona jee? Waqafat. Deemaa dhufteeti dhaabbattee ka gad hin taa'in. Deemaa dhufteeti nama waan deemu waan deemuuf arkatee gattaa ustee ejjitee ifiin si kannuu dhufee ifiin sii kannuu dhufee na fuudhi gartee jechuun akkana jechuun laa annaa kaanat jaalisatan fil majlisi faqaamat جاءت امرأة إلى النبي وفي المسجد فأفادت تعيين المكان الذي وقعت فيه القصة. رواية تام مزيدة جت هنا. وفي رواية جاءت امرأة للنبي وهو في المسجد فكتير يصير ترفتي مسجد جيزت ترفتي فقال النية يا رسول الله جئت أبو لك نفسي لبوتي يوم سيخ النودا بين دفي. وفي رواية أنها قد وهبت نفسها لله ولرسوله Sii fi Rabbiifiinif kannuu dhufe. Sii fi Rabbiif. Hay Rabbiin hin fuudhu ta Nabiillee beeyne. Riwaaya Ibn Hibbaan tan akkam goona? Riwaaya Hammaad al-Maziidi jechuu eh. Innahaa qad wahabat nafsahaa lillahi wa lirasuuli. Rabbii fi ergamaa isaatii kanne. Wa fi riwaayatin ji'itu ahabu nafsii lak. Ta Rabbii fi ergamaa isaatii kanne jettu ma'anaa lama lameen na fuudhi takka an Rabbiif kanne darasoota kee kanarraa ani lillaahiidhaa ka feete na kanni akka Rabbiin na godhi siin jee na godhi kanuma feetee na kanni sheekha jechuun maa jechuudha? An Rabbii jee if qabe darasoota keessa hoo ka Rabbii jee if qabu jiraayii? Ee. Hayya fakkeenyaaf akkasi jechu. Zaada fi riwaayat al-Bukhaari wan-Nasa'i fara fiya ra'ayak fara fiya ra'ay fanazara ergaan Rabbii ni laale, ergaan Rabbii ni laale. Amma jammii riwaa reefu kam jedhe? Idh qaamati bimaanaa waqafa jammii goonee finne san achi ol kaate jechuumi. Ergaan Rabbii ni laale wa fi riwaayatin faqaalat yaa rasuulallaahi innaha qad wahabat nafsahaa lahu yaa ergaa Rabbii isiin nafsee isaa isaa kannite jetteen. Isiin nafsee isiidhaa isaa kannite jetteen. Eenyu baante? Fara fiyaa ra'ayak. Takka fara fiyaa ra'ayak. Rabbiif kannite fara fiyaa ra'ayak. Malatti dhawi yaada kan keetiin kanni isii. Akkana jetteen. Falam yujibahaa shay'an. Deebisaan gooneef. Summa qaamat. Ol kaate ammaas. Faqaalat yaa Rasuulallah innaa qad waabat nafsahaa lak fara fiihaa ra'ayak. Deebisaan gooneef gad teesse. Summa qaamat sadeessa ol kaate. Yaa ergaa Rabbii nafsee tiyya an sii kanne fara fiihaa ra'ayak. Hayya amma taraa meeqa? Eh? Summa xa'axa'a fasa'ada nazara fiihaa wasawwabaa. Ol qabe, gad qabe, mata gad qabate san booda. Yogguma intaloon agartee laal falammaa ra'atil mar'atu hin qabu. Hogguma intaloon agartee ba'ada an takarru ba'ada an tukarrira xalabuha ba'ada an tukarrira xalabuha. Taraa meeqa nabiin jette? Eh? Yaa ergaa Rabbii mala kan kee keessan mala dhawadhu. Feetu na kannii feetu na fuudhi fara fi yaa ra'ayak. Gad teeyse ol kaa gad teeyse ol kaa. Ergaan Rabbii laale laale cal je'e. Falammaa ra'atil mar'atu ba'ada an takarruri hi xalabi hanga san itti qaddarte. Ba'ada an taka ba'ada an tukarrira jechu ba'ada an tukarrira xalabuha eega deddeebi'ame booda barbaanni isii nabirra eega deddeebi'ame booda. Riwaa Bukhaarii taraa meeqa jedha? فقامت تاغرتي كان غرتي وفي رواية فقامت رسينا لها من طول القيام درسوني برجل وفي رواية فقامت دابت انتلون حتى رسينا لها أما يسيدا يادو من طول القيام Dhaabbata dheereysuu isiirra. Way nabii firdiin godhuu isiidhaan deemtu. Intala osoo dhaabbattuu miilli dhukkubee mii dhiiro. وفي رواية أنها وهبت نفسها لله ولرسوله فقال ما لي في النساء حاجة. وفي رواية أماد أنها وهبت نفسها لله ولرسوله فقال Rabbii fi ergamaa isaatiif if kannee jetteen. Faqaala nabiyyu maalii fin nisaa'i haaja. An amma lakkooysa guuttadhe jee. Maalii lin nisaa'i haaja. Amma fuudharraa hin qabu jee. Amma duwwa jammii akkami gartee goone. Akkami jammii goonamee. Ta'an ta ammaa ati harkaa qabdu tun akkam jette? Nabiin dubbatee فسيد النذر وسوى ثم طاط فلما رأت المرأة أنها لم يقضي فلما رأت المرأة بعد أن تقرر طلبها إيجا ترى هدو برباد يصير برباد بودا أنه لم يقضي فيها شيئا جلست جلست رخا. Taraa as duraa meeqa jenna? Teessee ol kaatee Rabbii jeetiin sit dhufee fara fi haraayak akka goote na godhi. Jalasatiin tun ganaan dubbadhu jetteetti. Jalasatii kitaaba keetirra jirtu kana ni gartaami? Jalasat. Jalasat. Amma riwaayaan tan nama dhibdu wafii riwaayatin faqaala maal jedhe maaliif inni isaa'i minaa ja'a wayujma'u beynahaa wa beyna ta ergaan rabbii ni use jettuu fi ta ergaan rabbii an dhalaarraa haajaan qabu jettu tana jammiin isaa annahu qaala zaalika fi aakhiri laal faka'annahu samata awwalan litufahama jalqaba akka isiin irraa beeytuufi cali jedhe mataa qaqqabatee haa isiin beeytuuf annahu lam yuridaha isiin feenee akka beeytuufi akka isiin nan feenee beeytuufi hi cal je'ee taa'e. Falammaa a'aadati xalaba hogguma taraa 3 fara fiyaa ra'ayak Rabbii Rasuulii if kanneetii mala dhayii mee akka goote na godhi haa warra keenyatti nan deebisin achini namni yogguunii fi achi akka ati guyyaa boruun gala deema jette arra aduun hin dhiitu halkan hin bari'u barte akka simooniin sun hogguu torbaan akka irraa ayyaana jaan torbaan kun maal ta'a huccuu miicellee ansoolaan uffatu bar shaanxaa keessaa meeshaa tanan diiguu dhiisi akkasumas jeetuma waliin maramee marxoo keessa jiru innaa gala fedhu isiinis irra manaa niin heeruma sila nabi bira dhaqee waa qullaa asin galu jettee akka Ra'uufur Rahiimii mireenni raamata godhaadhaa bar sila achi dhaqee dila darasootaa san nama kuma waan hanqatani waan dhabu jettee mee arra gaa marxifadhee darasaa tana keessa naa laalii jettee ergaan rabbii yogguma isiin irraa beekuu didde afsaha laha bilwaaqi afsaha laha bilwaaqi An sirraa hin qabuu jeen taraa 3 booda itti hin deddeebineere jalasatiin armarra taate jechu. Ganaan dubbadhu isarraa taraade mee darasoota kanaa wa xiqqo eega'aafi jette. Murattuudha intaltinii garte jalasat jee bar asuma gad teesse darasootuma bir. Ka darasoonninis numa laalan. Jarrummaan kunuu furmaata hin fiduu usi. Dura ووقع في حديث أبي هريرة عند النسائي جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فعرض نفسه عليه فقال لا اجلسي فجلس ساعة ثم قامت فقال اجلسي بارك الله فيك أما سلقاتي فرفي نفودها كان خنخا تاي أما نحن فلا حاجة لنا فيك An ammoo akka kiyyatti fuudha irraa hin qabu je'een. Fayu'ukhazu minhu wufuur adabil mar'a min shiddati raghbatiha. Armarraa wanni fuudhamu naamusa dhalaan qabdu kajeellaan isii jabduu tahuu wajjiin li'annaa lam tubaaligh fil ilahaa'i fi xalabi. Hogguu Nabiin an sirraa haajaan qabu jennaan cal jetteetuma teesse jedhe. Wa fahima min as-sukuuti adama ar-raghba. Laakinnaa lammaa tay'as min al-raddi jalasat tantaziru al-faraj. Ergaan Rabbiitiis cal jennaan calii tana jala waan dhabamu jettee furmaanni dhufuun oolu kara samii kanaa jettee teesse. Ergaan Rabbii callihuun isaa na qaanfatee jette. Ergaan Rabbii wayii qaanfataas ni beeyti. Annahu lam yaqdi fiihaa shay'an jechuudha jalasa ni teessi. Faqaama rajulun min ashaabi ka maqaan isaan dhawamini. Riwaayaan Xabaraanii maqaa dhawame jettiyu. Mee akkam jetti? Qaala laafiz. Qaala laafizu. Lam aqif alaa ismihi. Laakin waqa'a fi riwaayati Ma'amarin والثوري عند الطبراني فقال رجل فقام رجل أحسبه من الأنصار كما في بحر المحيط أظنه أحسبه من الأنصار رجلين أنصار الراتي tokko jechu ka warra ansaara yey kam Aboo tun maal jettanii waan guddifatan san waan maallaqaa walii qabatan san Eh? Fooloo moo faannoo? Eh? Aboo kun warra maallaqa barbaaduu ban warra maallaqa barbaadu namaas kofalchiisanii haanuus laalanii gartee ja'anii niin fedha uma jaan achi as bane fedhiinsi kanaa goorootam jira qilleensuma kanarra ibaluun jaaladha jaani Amma haa jettu namtichummaan kunuu ni fuudha. Nama qilleensarra ol ba'ee bakka kanaa deemtii bakka sanii hayya hin ta'u kun yoo fedhan daariktii. Silkii barbaaddatanii siin jaalladha akkam jettaa ja'aniin. Ay amma qilleensarra haasa'uun ijaraan fuune, sheemiin hin fuune, raayyaan fuune. Eenyu kaaniis ibsaan hin fuune hafan moo nafe. Maa qilleensarratti hifammisan. Wanni harkatan qoftiin beekamtii harkatan. Eekaa intal maal taateeti ka ju'uuniifi haay nin jaaladhe kaa jedhe. Jarri jara nyaaraa addatee deemu bar. Jara yoo dubra ta'ee bar namni yoo xiqqasho waa qanqaanfata. Sanummaan yoo shari'aa gartee beeyte dhalaan waa qaanfata. Yookiin kaan way dhakuma guurratti boo namatti. Hayya gurbaan sahabaarraa ta'e ni ka'e. فقال رجل من الأنصار ووقع في حديث ابن مسعود فقال من ينكه هذه أبو أينو إن تلتنا فودا جت روايان تنكنو من ينكه هذه أو إن تلتنا أينو فودا نرانقب فقام رجل أنا خا إن لم يكن لك بها حاجة فزوجنيها ولا يعارض هذا قول في حديث لا حاجة لي An haajaa hin qabu hin jenneeni? Reefu akkas hin jiru? Laajatalii reefu sitti hin dabarsine? Dabarsin. Armattoo aboo een fuudha. Lijawaazi an tatajaddad tatajaddada ar-raghbatu fiha ba'ada an lam takun akka kajeellaa namni guddisuu fi Eenyuu isii tana fuudha jee jechu. Akkana faqaala saali fahal indaka min shay'in waa qabdaa gartee faqaala rajulu laa wallahi ya rasuulallahi. وفي رواية في حديث أبي هريرة عند النسائي بعد قول لا حاجة لي ولكن تملكيني أمرك Laal, eega an haajaan qabu jetteen riwaayaan Nasa'ii tumallikiini amraki, intalo an haajaa sirraa hin qabuuti, milkaa kee, taligaa tee na harka galfattaayii jeen. Akkaan an si godhu ni taata jennaan qaalat na'am taniin taa'uufuu maali ree jetteen. Qaalat na'am jechuun maal? Taniin taa'uufuu maali ree jetteen. Fanazara fi wujuuhil qawm. Ergaan Rabbii yogguu isiin akkana jetteen akkana darasoota lallaale je fanazara fi wujuuhil qawm hedduu bira jira abaan fada'a rajulan keessaa laaleetuma tokkoon aboo mee ati hoojjeen dhiiroo akkamii isa kana keessaa beeka isa kana akkami faqaala innii uriidu an uzawwijaka haadhi mee intala tanaan sii kannuu fedhaa mee maal jettaa irra diiti yo isiin ka feetu taate ahlan wa sahlan jeen yo na feete qaalat ma maa radiita lii faqad radiitu inni uriidu an lakki gurbaa yaamee ol kaaseeti Innii uriidu an uzawwijaka haazaa gurbaa kanattiin si kannuu fedha akkam jettaa jeen. In radiiti qaala ni jette maa radiita lii faqad radiit. Namumaati naa jaallatte ani jaalladhe gurbaa kanaan sii taatee hin jenneen waan ajaa'ibaa. Akkanumaan laalee ol ka'i jeenan. Waada in kaanat ilqissaa muttahidaa yahtamil an yakuun waqa nadaru fi wujuuhil qawmi ba'ada an sa'alahu rajul. Laal nama adda addaati moo nama tokko? Yoo nama adda addaati jenne dubbiin tole. Tokko na fuudhi jee kaan nabii ol ka'i jeen guyya guyya sii galee dubbii. Riwaan taan reefu maal jenne? Maal jeen? In lam yakun laka biha haja fazawwijnii haa jira haa. Amma kana hoo maal jee riwaayaa tana keessatti? فنظر في وجوه القوم فدعا رجلا فقال إني أريد أن أزوجك هذا إن رديت Yoonii fi kan jaallattu taate kanattiin si heerumsiisa. Qaalat maa radiita lii faqad radiitu. Isii jeen. Haaya jammii kam goone amma? Jammii kam goone? Yoo nama yoonii mite nun dhibu hadiisni kun. Tokko gaafa jarri kun lameen jennee hoo.